Akkuma mana keessas ka'aa turetti beekumsa indiijinas jedhamee amma ibsamaa ture sana dhabe jechuudha. Beekumsa indiijinas ta'e kan ofiisaatii qabu kan ittiin jaarraa hedduu jiraataa ture san harkaa rukutame jechuun ni danda'ama. Achirraa jalqabeeti haara galfii kan hin arganne yeroo adda addaatti rakkoon adda addaa isa mudachaa ture. Rakkoo siyaasaa, rakkoo hawaasummaa, rakkoo dinagdee jennee kan tarreessaa turre hundi isaa indiijinas noolojii qabu sana harkaa dhabuu isaatirraa yookaan immoo harkaa rukutamuu isaatirraa kan madde jechuun ni danda'ama. Kanaafis heera keenya keessatti heera Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa keessatti haqoota baroota darban daban sirreessinee biyya federaaloftuu taate kan biyyoota biroofis fakkeenya taatu ijaarra jedhamee wanti ibsame suni waanuma sirri jiru haqa dabe kan sirreeffamuu qabuu fi remediin gama saniin godhamuu qabu waan sirriitti irra ejjetamee hojjetamuu qabu ta'uu isaati kan nama hubachiisu. Gama biraatiin garuu waan kana fudhachuu dhabuun gama tokkoon wanni calaqqisu ni jira. Kunis manni wanni rakkoon inni irraa madde haaluma ijaarsa biyya kanaati. Biyyi kun yeroo ijaaramtu bu'uurri biyyittiin irratti ijaaramte rakkoo waan qabuuf konsensasiin akka waliigalaatti dhimma waloo biyyaa ta'e irratti godhamee jiru hedduu xiqqaadha jechuun ni danda'ama. Kanaaf jecha injastisii baroota darban san yookaan haqoota baroota darban keessa dabaa turan saniif beekamtii kennuu dhabuunis kanaaf mul'ata jedheetiin yaada. Kanaan walqabatee rakkoo kana rakkoowwan ibsaa turre kana furuudhaaf falli tokkichi akkuma mana keessaa ka'e sirna gadaatti deebuu, sirna gadaa jabeessuu, beekumsa biyya keessaa yookaan beekumsa Oromoon ofii qabu jabeeffachuu, indiijinas noolojii kana jabeeffachuu, qorannoowwan gurguddaa beekumsa kana ittiin ol baasnu gaggeessuun furmaata jechuun ni danda'ama. Kunis kallattii adda addaatiin ibsamuu ni danda'a. Warra siyaasaatiif siyaasaan Oromoo akkamitti deemuu qaba, waan Oromoon akka Oromootti qabu fi ammayyaan ammoo amma fidde kana walitti daballee akkamitti Oromoo rakkoo keessa baafnaa, akkamiin Oromoo haara galfiitti geessinaa kan jedhu irratti hojjechuun gaariidha jedheeti yaada. Kaleessa waggaa tokko dura, waggaa lama dura gaafa biqiltuun Oromoo tokko seeraan ala muramu ijoolleen Oromoo baatee wareegama kafalaa turte sagalee tokkoon jechuudha. Har'a garuu ilmi Oromoo du'a, inni tokko labsii komaandi poostii jala taa'a, inni tokko ammootu dhiichisa, tikeetii sitti kennee kootu naa dhiichisi naa cafari siin jecha akkamitti gaafiin akkanaa kun hin kaanes keessatti eessatti kaasuun irra jira? Yoo waltajjii akkanaa arganne kanatti hin kaafne jechuudha. Eessatti sagaleen nuti walii dhaggeessifnu? Obboleettiin xiyyaa reefuu achi jettee jirti. Yeroo harargeen waa ta'u maa callisna? Yeroo inni kun wallaggaa akkas ta'u maa callisna? Dhugaadha dubbiin isin jettee jechuudha. Kan itti callisuu hin qabne jechuun kan itti sagalee keenya dhaggeessifnu waltajjii akkanaa ta'utu irra ture. Yaadatu ka'ee jechuudha gaafiin hin kaane. Infaakti gaafii gaafatan hin jiru. Garuu ammoo biyyi tun ce'umsa keessa jirti jedhama. Dhugaa ce'umsa keessa jirti. Sodaan nuti qabnu Oromoo tokkummaa Oromoon waggaa 150 xaaree argate kana diigdee ce'uu hin qabduudha kan nuti jechaa hin jirru jechuudha. Isa kanaaf nuti akka gamtaa barattoota Oromootti 2010 akka lakkoofsa Habashaatti jalqabne tattaaffii gochaa turre jechuudha. Labsiin siviik soosaayitii bara dabree bahe osoo hin bahin dura akka jaarmaa hawaasaatti ijaaramne dhimma siyaasaa irratti adda durummaadhaan kan hojjechaa hin turre. Kan tokkoon tokkoon hayyoonni tokkoon tokkoon keessan beektanii irra caalaatti dhooksaadha waan hojjechaa hin turre jechuudha. Dhimma jaarmaa Oromoo kana tokkoomsuutu jechuudha. Osoo isaan alaa hin galin jalqabne erga isaan alaa galanis hunda isaanii gaafa isaan galan hoteela isaan qubatanitti dhaqnee dubbisnee ila Oromoon kana barbaada. Ila Oromoon tokko ta'a isin jechaa ture waggaa 27 hidhamee kolaafamee ajjeefamee isin tokko ta'uu dinnaan ta'uufii tokko ta'ee sirna kan ofirraa kuffisee nagaan isin galfatee isin jira. Amma ammoo kan isinirraa barbaadu hoggansa garaa garaa jalatti miti. Hoggansa tokko jalatti isin barbaachisa. Dantaa addaa hin qabnu, biyya addaa hin qabnu, akka sabaatti cabne, akka sabaatti gabroomne, akka sabaatti falmamne bilisoomne. Amma bilisummaa arganne kana
isin tokkummaa dhabuudhaan diigamuu hin qabnu kana jedha ummanni jennee tokko tokko isaanitti himne jechuudha. Hunduma isaanii warra alaa galan kana hoggantoota isaanii arganne jechuudha. Kanaafis waltajjii garaagaraa qopheessaatiin hin turre. Osoo waltajjiin qopheessin nuti walitti isin araarfannaa waan ummanni Oromoo fedhumee laallee isinitti deebina jennee gara bulii 20 wayii qeerroo mariisifne jechuudha. Guyyaas halkanis deemne waa'een jaarmaayaa waan ka'eef jechuudha. Deemnee qeerroo mariisifne wanni qeerroon kaabaa kibbaa bahaa dhihaa kaasu tokko ta'ee argame jechuudha. Tokko nu haa taanii hundumaa isaanii dhugaatii isa tokko jalatti arguu barbaannaa kan isaan jedhan jechuudha. Isa isaan finnee itti himne araaramuu qabdan jennee ji'a sagalee irratti hojjechaa turre jechuudha. Achirraa kaanee bakka amma jirru kana kan dhufne jechuudha. Bu'aa cayii kana keessa baanee akka Oromootti ittitnee cimnee bakka kana geenye. Jaarmoonni kun tokko yoo nuun taane kufaatii kaleessa waggaa dhibba afurii booda deebineeti kan Oromoon akka Oromootitti hoggansa tokko jalatti deeminee wal arguu dandeenye jechuudha. Waggaa dhibba afur guutuu inni Keeniyaa jiru akka Oromootti jiraacha, inni daangaa Suudaan irra jiru akka Oromootti jiraacha, gaafa walitti dhufu garuu osoo qaamni tokko hin argisiisin, institushinii wala tokko osoo hin qabne, hoggansa wala tokko osoo hin qabne, waggaa dhibba afur booda walitti deebi'ee wal arguun cimina uummata kanaati. Ummanni kun akka Oromootti bakka kana gahee jira. Dhaloota amaanaa nyaatu ta'uu hin qabnu ceesifachuu danda'uu qabna. Kan ceesifannu hoggansa kana walitti fidachuudhaan siyaasaa ta'een kallattii qabsiifachuudhaan jennee irratti dadhabaa turre jechuudha. Sun milkaa'e moo hin milkooyneen sun waltajjii biraa barbaadde jechuudha. Ammas jaarmanni Oromoo tokkoo muu qabu qofaa miti. Tokkoon tokkoo qeerroo lafa jiruuf qopheessuu danda'uu qaba jechuudha. Maaliin istirootaayipii keessa bahuu danda'uu qabna. Akkamitti Oromoo ceesisuu danda'an alalaale tokko tokkoo jaarmaa kanatti quba qabee yoo isaan tokko ta'uu diddan filannoon dhufaa jira ji'a 4 ji'a 5 akkas kanaaf ammallee hiree guddaa Oromoo dabarsuuf deemaa jechuudha. Bakkatti amanu bakkatti saba kiyyaa waa hojjechuu danda'u seenee waa hojjechuu danda'a jedhee qeerroon kun of amansiisuu danda'uu qabaa jechuudha. Filannoon dhufu kuni filannoo referendamiin Oromoo gaggeeffatu jedhamee kan hayyoonni kallattii garaagaraatiin dubbataatiin hin turan dhugaa ta'u mirkaneessuu danda'u qabaa jechuudha. Kaardiin nuti bara kana kenninuu fi kan waggaa 27 kennamaatiin hin ture adda ta'uu isaa qeerroon keenya jala sararee beekuu danda'u qabaa jechuudha. Kana yoo jaarmanii tokko ta'uu baate akkamitti deemuu qaba jedhee seetaappii ofii sirreeffachuu danda'uu qaba. Waa'ee jaarmaniiti kana keessa achi keessatti kaasuu barbaada jechuudha. Lammaffa waa'ee siviik soosaayitii jedhamu kana jechuudha. Siviik soosaayitiin biyya kana keessatti hin jiru jedhamee jira. As keessatti ogeessi ejensii siviik soosaayitii Itoophiyaa as keessa nu keessa jiranii meebii yaada irratti kennuu danda'an. Wanni ta'e maa inni asiin dura prokilaameeshiniin jiru jaarmanoota jiran kan of jala galcheetiniin akka barbaadanitti mootummaan itti fayyadamu ture. Prokilaameeshiniin 11/2011 bahe garuu hiree guddaa siviik soosaayitiidhaaf humna guddaa kenna. Humna mootummaa olii kenna. Kana keessatti Oromoon hin jiru. Muuxannoo tokkoon isin dabala. Rifireendamii hawaasaa bara kana gaggeeffame nan dheeressee miti. Rifireendamii hawaasaa bara kana gaggeeffame akka boordii filannoo biyyoolessaatti siviik soosaayitii Itoophiyaatiif kenname. Konsartimii tokko jira waan jajjabate hojjetamaa isin hin jiru jechuudha. Isaaf kenname akka siviik soosaayitiin taajabu taasifame jechuudha. Isa sanarratti nuti karaa gamtaa kenna peejii gamtaa kenna beeksisa baasne harki guddaan barattoota kenna nama 5,500 barbaadu 7-3-4 deemanii ijoolleen kenna dhaqanii waan san hojjetanii hojii guddaa hojjetanii gaafa tajaajilaa dhaqnee nusis waan san laallee ifaajeen uummata sidaamaa sagaleen uummata sidaamaa akka hin bittinnoo inni sadarkaa isin argitan saniin galmeessinee qooda kenna ba'annee deemine jiru. Maal jechuu barbaade akka oromiyaatti wanti jiru. Akka Oromiyaatti wanti jiru humna guddaa barbaadaa jechuudha tajaajilli kanaaf. Kanaaf siviik soosaayitii cimaa nu barbaada. Siviik soosaayitii dhaabbachuu danda'uu qabna. Siviik soosaayitii kan jedhamu dhimma gargaarsaa qofaa miti dhimma maalii qofaa miti jechuudha. Akka lammii tokkootti namoon addana keessa jirru kun akkamittiin nuti abbaa biyyummaa irratti hojjennaasa jedhuudha tarii kun maandeetiin ijoo kanaa ta'uu dhiisuu danda'a. Kunuunsa qabeenyaati. Egaa manca'iinsi bosonaa, faalami qilleensaa, dhiqamsi biyyoo fi bineensi bosonaa biyya kanaa badaati jira. Biyyoonni duri huwwisii bosonaa isaanii guddaa ta'e har'a baay'ee rakkoo hamaa keessa jiru. Kuni isa kanarratti akkamitti akka hojjetanitti yaadu jedheetan yaada. Kan biroo kan doktoriin as fuulduraa kaasan kanaa kuni kan mana kanaa ta'uu dhiisuu mala garuu hundi keenya akkamitti irratti hojjennaadha. Isa privatizationiidha. Qaama mootummaa dhimmisaa ilaallatuuf hayyoota dinagdeef biizinasii walitti qabne waa tokko laanneerraaf privatizationii dura. Private sector space banuutu dursaa kan jedhu laanneerraaf. Maaliif teelee dorgomaa gochuu fi teelee gurguruun dirqama miti. Isa kana hin dhaga'u jennee yaadna garuu kan jala murreetti himne waan tokko maaliidha. Inni sila qabeenya saammatee roonni bitatu ammas isuma sana nutti hin deebisu akkamitti kana laaltu kan jedhu kaafneerra. Inni kun tarii kan waldaa kanaallee kan dhaaba kanaallee yoo ta'u baate hundi keenya akkamirratti hojjennaadha. Waa'een kwaalitii barumsaati. Qorannoo geggeessine tokkoon isinitti hima.
waggoota afur afur saddeet walitti aansinee mana barumsaa geggeessinee biyya Ameerikaarraa namoota finneetu akka isaanii analiisisii hojjetan goone. Waan nama dhibu keessaa namni kutaa saddeet baratee ba'ee paaraagiraafii tokko yoo itti laattan dubbisii hin dubbisaa qubee afaan Oromoo ta'uusaa mee maal jedhe osoo hin jettan garuu isinitti himuu hin danda'u. Qulqullinni barnoota keenyaa hagas mara gadi bu'eera. Hojii vaakaansii hin baafne amma si'a baay'ee. Dhuguman isinitti waraqaa iyyannoo barreessuu hin danda'u fresh degree fudhatee ba'ee. Kanaafi isa kanarratti akkamitti akka hojjetamummaa fudhatu jedheetan yaada. Wallagaa irratti hojjechuu inni waldaa barattootaarra jira. Dargaggoota harka isaanii baay'eetu jiru. Yeroo dheeraadhaa kaasnee wal beennaa. Dargaggoon akka inni abbootii dhaga'u, hayyoota dhaga'u, dhaaba siyaasaa dhaga'u, impaawarii gochuu irratti hojjechuu numa danda'ama jedheetan yaada. Walitti fidiinsa abbootii siyaasaa kana as a civil society paartii tokko taphachuu ni danda'u jedheetan yaada. Garuu attamitti akka ilaalamu hin beeku. Dargaggoota akkatti miiraa siyaasaa keessaa baasan kanaadha. Agartanii dargaggoonni keenya amma baay'ee impaawardii ta'aniiru. They are so much empowered. Waan impaawardii ta'e kana yeroo hundumaa waan dubbannu saabateef irra deebi'a. Waan irratti laandii goonuu nu barbaachisa. Eenyu dhaabii siyaasaa kam biyya kana fudhatee yoo hoggane dargaggoota kana dafnee kallattiin qabsiifnu taanaan eenyu hin jiraachisan. Dhaaba isaan foricaniif kun yoo dhufe eessuma hin ga'u. Kun assaayimentii hunda keenyaa ta'utu irra jira. Beektota yuunivarsiitii irraa yeroo darbe walitti qabne naannoo Amaaraaf Oromiyaa irraas tokko lamaan itti himnee irraa. Namoota biyya hogganan kanattis itti himnee irraa. Legitimeesiin ittiin paawar irra turtan dargaggoota kana dafnee kallattii qabsiisu nurra jiraadha. Maallaqatu dhabame kan jedhu jira. Konferansii tokko geggeessuudhaafi miliyoonii 10 baafne 11 baafne adaamaatti yeroo darbe. Maaliyoo konferansiin kun nutti ijoollee kanattiin hojii qabsiifneedha. Kanaafi maanni yeesbi leesbi giniinyinnatti jedhamu. Miliyoonii meeqa fixa beektu 200 fixa. Miliyoonii 20 dhaaba kanaaf kennani kan jedhudha. Kanaafi waa'ee dargaggoo impaawardii ta'e kanarratti akkamitti wajjin hojjenna kan jedhu wajjin deemuun nurra jiraachuudha. Dhaabi kun siyaasa irraa walaba ta'utu irra jira. Kun jala muramee beekamuu danda'utu irra jira. Ejjennoo keessan nu beeksisudha. Miti mootummaan nan paartiizaaniidha. Amma miti mootummaa keessaa hojjedhaa gaaf tokko waltajjii abbootii siyaasaa irratti argamnaan kanaadaadhumaa termineeshan leetarii naa barreessan. Lakki wanti kun waa'ee siyaasaa hojii waliin ilaallatu dhimma hayyootaati jenneen. Kanaaf waan inni fidee dhufu fandii argachuu hin dandeessan. Nan paartiizaanii ta'uun keessan mirkanaa'u taanaan isarrattiidha. Biizines neetworkii fi walitti daldaluu kanalaa biyya kana keessatti. Waggoota 3 arfan darban si'a 100 dubbanneerra. Gaaf tokko sibbo baqqalaan kana dubbannaan ittiin balaaleffatamaniiru. Walirraa bitaa walitti gurguraa. Abbootii qabeenyaa keenya hoteela qaban itti simneerra. Isuma dadhabaa ta'e kan keenya qaxaraati achuma keessatti shaakalu. Yoo oomisha tamsaaf turaabsitu ta'e isumatti kennaa yoo inefishentii miti ta'ellee. Kan biyyaa waggaa hedduu leenjee. Kan keenyoo sistemii ala ture danda'uun nurra jiraadha. Baankii itti qaxaramu fatanaa dhaqanii kufan. Isuma kana nuu qaxaraa teeleerii ta'uu doesn't take to be even a first degree holder jenneerraan. Shaakalchiisaa ammoo. Kanaafi waa'een biizinesii kuni waan damadda barsinee yoo sichi komannu miti. Akaayiin gurguruu lootariin gurguru ijoolleen keenya. Hin gurguran tole jedhanii. Maaliif lootariin gurgurtu? Abbaasaa qalaadii bunaa meeqa qaba kaa atteetti lootarii gurguran abbaasaa too faabrikaa cufee dhufee hiyyeessati bakka har'a. Kanaafi lafa hektaara tokko baadiyyaa qabaachuu mannaa akaayii magaalaa keessa naannessuun ikonoomikiliin paawarii nama godha. Kanaaf ija qabadhaa magaalaatti galaa jennaan uummata kanaan. Namni nama gargaaru obboleessi kochii kaaseera nuu ofitti abunnu nama tokko lama duwwaaf karaa taanaa giraajuweetii gochisiifna. Ijoollee nama sadiin bira ture hojii argatan asiif jira isaan ba'aniiru amma ammoo naammoo sadii dhufaa jira. Borummoo yoo dhufaa kan jedhu jira ofitti abunnu. Haramayaattis ta'uu danda'a kun cirootis ta'uu danda'a naqamteettis ta'uu danda'a gobbatti niseesarri finfinnee duwwaas miti. Kanaaf exodusii baadiyyaadhaa baasuun nurra jiraadha. We have to do an exodus of Oromo from the farming system. Farming systemiin biyya inni guddisa tokkittiin hin jiru dinagdeedhaan. Limaataayi mangisti isaan jiran kana. Gibirinaa marri ikoonoomisa isaan jiran kana. Jaappaantu yaale.
capital tin industry guddisan generate gochu nandaw sabatef konnan they automatically dropped it in black and white jerekenyet skana himner indendam kanafu malgochu nudjir side social matrix kan jeda mutujira untana kana kesa accounting matrix jira konni feed industry committee wal wali wajinde ma side by side jiru rote wajinde male konnan drobwane sayu ingesu kanaf sabakeny konna kesa bele de horse su kesa basu dendo nurejira ergama hotel kesa kesum sisu no jigudda fi da guys tipi me katargama betui isano tele bana chajira amnami me de kati mana shayi to kodaka mana shayi sana kesa ti min da da fin qataramu nam tokofa business ibarat mi amali ne barbaachi sa qoda tamin ne barbaachi sa kan jiru barat tipi funannat e sandanda je isano jinano lan mana sai de kenta yedu go isano jin mana sai tin tai bidinya do jinana sa mal ka yon ken jiran nan kenya chita e man nagar gar tuid kanaf business network kana ratu jeta mutur rajira ni jedu akaya da moda charra hoji kana to kun zintime bolota ko tifken by the way employment opportunity oromia ke sejuru kana oromia duwa daf mitu matoro moduwa daf mit betu ni gafa charra no ji tokko yokan warshan tokko dabatu yokan want charra hoji tokko basu enyi tudufa nanu dadufu kan biye brai hawasa nanu sani tuwa daf kan ni kerinza qama motumman imasala latufi namji ajja as oromia kesa ture charra hoji dorgo mu danda jid fine isaratra konkam bajeta enyutin dorgo masajedu garu kanu dm tabarbana bajeta oromian ramaden ufe dorgo amo nanno sarra namam makanatif charra hoji marir as asirga jittunen warakanyu marga tani jaja turtani nanno nisimbe kejennan hoji ergachu daf mirga no never in the history sababinsa kan kenya gubbada kanjiru namni nanno kenya ba e motumma nanno gubbajiran laman kesa toji qatarame jiru to kunu ima miti motumma da warqatan warvisioni warqatan rirgini malaka godan betu gaddi sani dufan wor university kesa barsi sam malan jiru gutu walaga university nu nimtu ambo university nu nimtu mali facittin tesu isin tesisan kanafi charran hoji kan kenya dirre hundum tutti dorgomuda isakana motumman hoji ko tije dojetu kun osano jetamunin dandaam kallatti dumano jetam gafa naddena dufu bajeta esa kanni dufe bekame yo warra migrate ko dif bajeta wajin dufate akasgochun wanta lubi go be tafankasan indegra gargar sawanta jiremu kan by the way emiti motumman biye misom sen kabu ani miti motumman duwa kesanu jedde wagari demi torbatu retu per year milioni kudashan milioni demafa ana tramannu qab per year programming ngada rajichatore mo ana to kofi programming to wadaf administrative itu ndabletin per yiri milioni shan tamaramannaf budget motuma wajimi so mamale milioni shan tam ethiopia ndisin injede motuma america gargarsa menani sajedutu nukenne injijiru gara empower gochut hidden potential then detinu kesaju isa gadibasu gochisi su ratino cheno yote enyu namagar gari namanjijiru at least sakana hin naga ujire tayada wanta mana kesa kai kanan isini free i treaty gochu warbade tane difa the pave way the karaitin wagahani if karati warka qosen siyasni male siyasni karana yokalimmo akatti ba murte fetanida yokalimmo isa barbadan akkat argatani namale siyasni galma qalo tokko to windendo inka ahimbu awantef siyasni dinagden garu generation to generation dem awantef gafin jalka afdu mandalo tokko achet rawat en yada yada ka anwaji balkabate eddo gawamatti kaase lilala tokko dinagde lafati land economics jeru economicsi dubisa hayun to kodubatan isa kasaya oromo la ferratti qonna omshu qaba capital la fagaru hin qabu eda motonko oromo la fakota omishan isa garu la fanqam akka system adamatte chu da which means lafti karta planti ba fatani itin banki oje chu indende yo kam manager tani legal as chu indende nye qonna duwa fayada chu da kanojwel kabate gafi fefine abumma ene mundi bayen abumma economy singa flalugaru kare ni square kilometer ibashani bidemi jada finfinne
very small part of lafa oromiya kesa, a very significant land in Finfinnee oromiya kesa na goje da oromiya mo gafa dem tani is larger than Finfinnee ulaltan demni bayen gafa Finfinnee kasa goje da oromiya kesa dem tan guje yo dem tan asbishofto dem tan garu lafte oromon qabdu kozo qabi caraka wa yebto oromon qamani lafa qabo oromon so animalan kasa oromo jalqaba duma gochufi akazedani bobakala dubbi lafa dubbi lafete dani namondi bayeni isma lafete cimsa ilalu male lafa ala wanto konjurochuda war economics im akazedu the factors of productivity side jar lafa humena labor land and capital oromo labori qaba lafa qaba human capital iga qaba the only record oromo financial capital duwala the financial flow kan oromo narkateju lafa ka dagu salafa ka jiru salafa rajiru oromo ni toko we are totally rural society in oromo ken urban society ra demo kan karta plan if dinagden circulate of financial flow kan jiru kanaf lafa maqamnu ke yesalt oromo ngere qabenyu ma lafa sirete dufuka isa kana wajji wal qabsi se konille wara nu wakka hojit ngar gara male akamotu mati inclusive growth that worry war economics lafa oromon qabu akata kamin fayede mudande amatu policy ta ukaba siyasa ta ukaba how to use our land isajedu ka to tiyefne akato kotani gafi kasu kanan kabaide yata bosoni cirame jenne gafa kamu namatu magalatin galu lafumatu namindalacha dabala de population will increase arbanit gafa galo jinar galtana nandi badi amati galo so achmatu wal gafa ormademu lafmal randretu hiracha iracha gafa demu shuma dabutti namdi wal ifacha demu so nchiru ndanda achu kanaf inijel qaba lafti gafin ka uqabu science wa karata en dinagde lafa oromoratu jochun baaye murti sata en yada lamafa dinagde afaniti akacharata wajrakin ojedu kesa aduwatu afana marifa barresa wajrakin heza warrojino jeddu dufani afana marifa na barresi watu sababini sa aloni juru kun alota kobeti arban laftoji fagalafin finne kesa dabalte adredu wajru garu afan baiyen safano jinsa fidra dabalte afan abarifati kubeti barani kubeti barresine finfinne ga falu nidorgo mu afan dende so that we are ex out of the game chuna gafina fa namdi gafa gafatu afanu oromo ga guddatu dubu af gafachun tiyu is it real jede yadan kana jechu barbadu the language of economics barakuma dan sadet kisa walda hayo to oromo jal kamne turre kiloji atti akacharrat yalsi language economics afan oromo tqabate turre language afan oromo debiu du waran dinagde oromo gudatu debia sababini sa enijios deema abata gudata kesa deema embassy deema wajeremo tuma de wherever you can go on har pozika demtani the game is by language afani aloni kubia find and outanan we cannot do with that to deal chuna gafin afani gafadalu bifa economics in ilanu le bae burte sar gi bifa ada bifa afan gudusu duwantu akkan qamnetu akkayada tin kasani the language of economics is better than of the language of others isakana wajin dba mali foji dabne daloni kanje job creation kana achigeti wande bukabede yad sadafarat dinagde finance wajwal kate financial economics wajwal kabate kasigeti sukesa banki sadikamna kanke kanje fakenya oromia awashi insurance cooperative kamna banki kosagal tori tujara mor ethiopia kesa oromo hagem to dende e dake banki kesa transacti goda with bank private sector to jani bankeron askesa ba ejir twante it is very insignificant even in sri bank banki sadi oromo ka kesa who is a big loaner of this bank to laltani very data sa ba ega diwala gafto ko kase den ga fadiyani lafti man oromo ka bo jaraka da inno karta planning qabu bankino charaqa betin furatu karta plani wanin qabanne fi
Oromoon maaliin dhaqee baankii irraa liqeeffatee biizinasii hojjetu tokko. Liibiree barbaada Oromoon purchasing power of carry hin qabu akkamittiin konkolaataatiin barbaada. So we have only land. So baankii hojii hojjechuu sam baankii hojjechuu hin dandeenye diinagdee cimsachuu hin danda'u. I dealt with banks. Kana maal jechuu barbaadeenii baankotumti qabnu kuniyyuu baankotumti jennee qabnu kuni hagam serving of our society jedhee an expectation hin godhu. For some example, baankii Oromiyaa keessa tokkotu branchii guddaan Oromiyaa CBO kennu fakkeenyaaf fudhanne Oromiyaa keessa miti. The biggest loaner of branch. Meqalee branchiidha kan kennu. Humaraa branchiidha kan kennu. Finfinnee keessa baankii branchii tokko CBO keessa baankii branchii doonarii loonii guddaa private sector Oromoof kennuutan we can deal with them. Commercial Bank of Ethiopia keessa yoo ilaalle branchii guddaan loonii kennu Oromiyaa keessa jiraa hin jiru. But the biggest depositor in cooperative bank of Oromia Awadai branchiidha. Awadai irraa dhufa depositiinii Meqaleetti garuu loonii kennama. The deposit to be from Oromia, the loan is from others. Maal jechuu barbaade the financial sector himti uummata keenya ganaa ilaalamuu qabaadha. Wanta xiqqaaqannaa anastinyaa jettu tokkoon afaan Amaariffaan dubbachuu barbaada. Intinaasa maqaashee. Micro fi small enterprise badaan hin ibsu in development economics. Mootummaanis micro and enterprise qulqulleessa. Haga yoomitti dhaloonni Oromoo dhaabbata dhaabbata anastinyaa ta'e hafa. We deal only with microfinance with limited capital. Ishee kuma dhibba tokko kuma dhibba lama keessa faana deelii godha. Baankii faana uummanni hojjenne yoomii guddachuu hin danda'u. Hayyoonni diinagdee Oromoo dhaabbata Oromoof ta'uu dhaabuun dirqamataa NGO duwwaa miti. The private sector should have tips for our nation. Itti aansee gara dhumaatti dhufaa kanan dhufu rakkoo Afrikaa jedha gaafa baran. The weak institution is one problem for Africa. Rakkoon dhaabbata dhabu Afrikaa yoomsee dhu. Rakkoon Oromoo rakkoo dhaabbata dhabuuti. Oromoo dhaabbata siyaasa qabee dhaabbata adda addaa hin qabu. Private sectorii keessatti gosa garaa garaa jira. Dhaabbata Oromoo keessaa 4,000 ol qacaree jiraatu yoo jiraate gabeen konstiraakshinii gara 4,000 ol qacaree jira. Riifti Vaaliin 10,000 qacara ta'ee hin baru daataasaa. Iskii dhaabbata Oromoo tokko yaangi jenereeshinii 10,020 ol qacaree qabna hin qabu. A single Ethiopian entity ifertoo ilaaltan yoo Meedrook Ethiopia ilaaltanii a single company owned by private garuu millions kan chochoosu jira. Millions of dollars. Warri waliif waan baay'ee waan keessa dabarree rakkannee fi sheer kaampaanii gaafa dhaabnu birri 2,000 purchasing powerii uummata keenyaa baay'ee nu gaddisiise birri 2,000 aksiyoona gurgurra. Waggaa 4 aksiyoona gurgurre uummata keenya keessa. Har'a garuu Amaaraa baankiin gaafa dhaabbatu 700 million pair of menzino reezii haara gootu. Peremens. 700 million birr. Maal jechuu barbaadeenii? Warri hayyuu diinagdee taanes warri hayyuu NGO siibilsa ta'e hojjechuu qabnu dhaabbanni nu barbaachisa. Achuma hojii wal qabatee kan dhumarratti kaasuu barbaadu yoo rakkanneera nuti warri keessa jirru waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa at least 1 hectare of land waggaa 4 kadhanne nuti mana lafa argachuuf 1 hectare of land. Dhaabbata Oromoo kamuufuu iddootti waa hojjetu tokko qabatoo qabaate immoo waan gaarii dheedhee yaada'ani. The system that was established extractive strategy dha waan ta'eef inclusive growth waan promoting goonee fi lafa Oromoon tokko investii gochuuf argachuuf waggaa 3 waggaa 4 fudhachuu danda'a waan ta'eef tokko social economics keessatti private campaign otoo baay'atanii young generation kan keessatti implement keessatti gahee guddaa isaan taphata. Kanaaf dhaabbileen dhuunfaa private companies plus neen government agency keessatti ordaan illee jalqabeera warri baay'eesaa beekani international NGO duwwaa ta'uun taa'ee yookaan NGO barbaachisa waan ta'eef inni murteessaadha. Not only NGOs plus private companies akka think tankii kana otoo baay'atee Oromiyaa keessatti think tankoota otoo baay'atanii institutiiwwan garaa garaa otoo baay'atanii sektaraan baay'ee murteessa. Uummarratti kan jechuun barbaadu dhaabbata wajjin wal qabatee. Oromoon dhaabbata baay'ee isa akka barbaachisu hundumtuu irratti walii galee dhaabbata dhaabuu irratti gaafa dhaabu nama qacarra waan ta'eef. When we establish companies we can recruit many more.
if you establish more in double adem nawantef yada ko garumatti yada ke alsamaras go chufi gudir himmachi sata efi fayadamumma fabumma ratti tiyefate oto akador gomit diati to lekka biyati bajeta motumanna norum yaramadu kesa wari dorgomi dorgomtani beta yojratan I don't know abilin oromo gafa campaign level yakani apply godani how many of them hammam to win godan abata bajeta motumma kesa le kanjedu anaf gafi de robaye kanajuni asirran bajeta rabade futte jirtu ramadamti asirran mokarabra demti wote fayedum manken mirkana wante fi government expenditure in mutumaratille ummanike ka fayedam gochum ba emote jede yada yada wan qaban kanwanan go labakarako galatoma hasa gab abdunasa gafileni fi yadulin ba yen kaniru isa sanarade bi asun dirkama komite jede yada ke settu dr firdisan akasumasi duduba assignment gurgudanu kenaniru ishe sana jalamure darbe dubadde tan sana bodde mal mal mo jenna kanjedu rajalan antqwasa akka gafitti kan kae abanni kunna bate able wor kan wojin waldale kan wojin wojechu daf mal rajra kanjedu sakana debse darbu dan barbada dabanni kenya abata abata oromo durgomu daf dabate sontane abata dabile oromo gargaru daf dabatan walin tae wankabun buke dabate sirnaume wojino jechu barbadu da sababinsa oromon danuda rakin oromos danuda kanaf dabilen baye nakanu barbajisani economistoni wol tajira ka sani ru science ratundani dugmanu iskana bena isasana ka kanat debi sion darbe gari da dabata ora wojin hamma asofne kamna borus dabarre inasofna fedi kenya sa wojino jechuni amma license fudatani juru wol tajira wan kef hasawtu gari da waldale maqaromudan nabatan waldale dabile maqaromudan nabatan enijo takan wojinis caasa wolfan no jeji sudanda ujarre ojechudaf adem serrajra dabannike nya isakana kakanati akasinu batten barbada lamafa gafi gudan akagafitike lubnikan kasani oromon sabagargaramu miti makangargar sejettu sun tunoshe naguqte tedani tujratan natitola hatau garu karam social media darbesimu karariyo tasani yadana sau sanga yada ishe kenaratti abete gargar saf misomo romo jenne kanu damne gafadamnu jelqaba capital gudda kashi qabanne wangargaru qabanne sontain hamile gudda dafi mullata gudda gara kashi tijirre sabakenyetin gargaru dandeñu sabakenye ko fason tani biyakenye tingargaru dandeñu biyakenye redabarremo adunyaati harki oromo nyaate ku ferrafe ku fason tani duudansa ofrair rise adunya gargaru akadandau international nijogone agarsi suda sanaki setti malif gargar sajettanile capital kanu in qabdani kanjedu akaya adati siniska su dandesu gargarsi dr gutun garadumatti tari saatin genyelle baide mermale gargarsi manabarumsa ijarani walilachu qofamiti qarshi dabarsani walilachu qofamiti gargarsi oromon amma barbadu kan dabanni kenye itamanu hala initti tasgabae lafajru hala juru fi wangochun isarajratu ittiyadu dandau umuda koni gargarsa guddada isakana ka gargar saati fudanna kana tari gargar sa kan jettu kun ke sabu da qabdi kan jedu yanni bayin no man si sudu fennan qabeenchi ka woli kenya ti wante dafi walasa isasana furu indandeenya gafil lamin kun ka kanati onde bise akaya daati da ban gargar saaf misomo oromo wani sinam makaya daati kaastan hunduma ke satti hangafum man re fudate hojechu barbada angafuman reugo gufrate hojechu barbada yadulinun dumtu kanisani tingo labaman waltajira nagatu barbachi sakan jedudani yadulin bayen kaani gamamisoman kaani hawasum maranin kaani siyasanin kaani
gudunfan yadule waltaji hamman duka buatureti nagatu barbaacha kan jeruna abanni gargar saf misomoromo bagagamadan project isajel qaba peace building ina negala peace building ina negala project insa hojetame tumuramera isasanati fakamito jenna kan jedu garafula duratti saganta qopesine fandinu barbaachi swamakanada akkam gonu mar resource yemakananu barbaachisa kana kana fayedemnemo nagabiye kana edet debisu barbaanna dergagunni kenya baye siyasan portani ru sunimu garawji takasanin nufne dafi sababateera akkamitini santas gabesu dandenya kan jeduratti qabtile kamna kan tino jennu sakana hojjecha mas nagar siisa ademna sakana kana tinu batta gamagambrani fifinne kesatti wantonni baye rakkona kana kana jira kan jedu akkama gala fifinnetti garafula duratti wanti abanni kenye hojjechu daf sedandesi sumaini wanti nu dandeny wanti nu hojjennu sakami akkamitti mu hawasa kenye gargaru danda kan jedu be hayyonni kenye bayen kasani ruwante isanu man qabanne akkami yogone magala kana kesatti hojigari hojjechu dandenya a lot of jirachisu redarbe a lot of biye jirachisu akkamitti gochu dandenya miso man kan jedu akuma lumni kasan science dan done kallatti motumman ne kam sisne kallatti mu hawasa kenyen dellan sisne balance gocha bekumsan sirnati ma ijarre ratino jenna sakana akasumanan yada sini kenu barbada ye fayata galatu man sini jechu barbada yada sinu kenitan undumasa ojiro olchu yodadabnille wantota kesa gataman yu hin qabani undumasani tartiban durado wakenine fi ratino jenna fakenya tif barnota yuhudanne harra namon do kenatan dr gutu dabalate warabros harra humna kama akasan qaban imbeetu humni san qaban ku malke samad yo jenne barnota do fwanu dumtu waridi nagde wanu badi nagde tu dur sayedu warre awasumar rojetan morri siyasa mo wanu duma siyasa tu dur sayedu ani mo kana barnota do fetti wanu duma barnota tu dur sa barnota na migabu bilisuma sana wanke barnota na migabu mirga sare barsena manke barnota namikabu dinagdin sawalka barnota namikabu siyasa yogana barnon wanduma dursa barnota dursa sinkenina kanu police ko amadu bate milke sana si dubate akuma jirutti tae barnota ratti garu irratti tiye fechun barbaji sa katoni amanna sabni kenya kanini gabrumu kanini badu kanini tu enyuma za kanini wallalu kanini orma irgamu kanenni iyyomu kanenni manzabadu yo barnota dabeda kanafmo alagan yerobaye wogabaye rettojetera wahan alagan wogabaye rettojete kanan morradebne debne dandama chizuno jikenye jenneyan kanatif kanarratino jenna fayata galatoma worres tergimtenu ndumtu yerobra halol fakatuna mo alargintu waltajinkenye tumuramera wagayozna yebizu nagatirada